Seenaan hedduu guddaadha. Yaadataa ka guddise jarra. Sooreysa. Ilma sooreysaati. Biyya Ingiliz tan OMN eenyutu dhaabee yaadataa dhaabara. OMN ka dhaabee yaadataa. Beeki. Community biyya tana Ingiliz kana Oromoo tana togosaan facaate tadhaabe yaadataadha. Ingiliz kana baay'ee tasaatiin ummata kanaan gas jiru Brighton jechuun bar biyya tana. Kaampaaniin isaa Brighton ka jiru kan community guddoo ummata faca'e biyya tanatti yaadataadha ummata kana jaaree ka biraa deeme. Community Keenyaa eenyutu jaaree yaadataa miti. Osoo baqattummaarra jiru. Eenyu ka yeroo Oromoo jaare. Eenyu ka Itoophiyaa jaaraa jiru har'aas yoo ta'e. Qabsaawwan kana ka. Gabrichi Rabbii kana ka. Hawjiidhaan nama agarsiisu. Diin Rabbiitis hojiin si agarsiisa. Afaaniin miti. Diin Rabbii ka hojiin nu agarsiisu ka yaadataatti. Kitaaba ishee amiin miliyoonaan bita. Artii afaan Oromoo ka hojiin nu agarsiisu kitaaba afaa bituudhaan. Oromummaa ka hojiin nu agarsiisu kan kiristaanas kan musliimaas hin ta'ine waaqeffatumaan ta'e. Itoophiyummaa ka hojiin nu agarsiisu hojiidhaan. Yaadataa Junaydii. Kan sabaa sablammii hojiidhaan nu agarsiisu. Kan gunguraagee yaadataa gunguraagee kun Tigree kun Amaaraa hin beeku akka itti guddate akkasii miti. Ijoollummaa irraa osoo hin ayyamuun. Kun Faranjii kun Afrikaa hin beeku ni addunyaadha. Dalagattee ni bultaa boo qofa si gaafata. Dalagattee ni bultaa. Hojiitti ni amantaa. Siyaasaa hojiitti beeka malee yaadataan siyaasaa barbaadummaa ta'asii olii sagaggaalummaa ta'u hojiitti hin qabne beeku. Ta Oromootti hin galdaan diigan hin beeku. Kunoo sii komandoo ragaa haa bahu asitti. Addunyaa irratti biyya keessattis waa'ee yaadataa. Dhugaan isa kana. Na ajaa'ibaa beekadhu. Laali. Arrillee artistoota qabee deemuun isa. Artistoonni Oromoo baay'ee galatoomaa. Kabajamoo ulfaatoo qamarirraa jalqabee mana barumsaa sandeeytanii akkasumatti kabajamoo artist Taddala Gammachuu kabajamoo artist Yoosan hiriyaa koo jajjaboo hundi isaanii hiriyootan kiyya na beekan. Warra haasa'oo kiyyan quufni artistoonni ni siimu kun warra maraatanii bara hoggaan argan. Maali qamar keenya salganumaa guyyaan yalan fiigu gaafaan Suudaan jiruu hamar natti ergeeti naa caaluu natti ergee Gondarii jalaabateen siin jee. Yoosan kanaa olii wajjin tumamaa ooluun siin jeen Finfinnee tana keessatti Yoosan kun kan hin leenjise anatu leenjise Yoosan. Kunoo kunis Andu'aalamis kana sallattiin beekanaa jecha tumamaa oolaa inni. Artistootuma keessan kana kan hin leenjisan hin qabu. Waan inni isaanirraa hin baratinis hin qabu. Shamarranii dhiira jidduu. Hundasi shamarran ati arkitu kana hunda natti gurguddise. Ifitti qabeetiin gurguddise. Ififis ijoollee. Barumsa yaadataa irraa baranne hooma sana oofaa jira yaadataan. Taddala keenyas akkasuma ni maraata. Hoggaan harka Taddala Gammachuutis Yoosan akkas. Qamar akkas. Birraa faadhiisi. Wannummaan ati artistoota teettan kun. Ni beekan. Bakka nan hin jirretti sirbuun fedhan ni oowwiti. Haasawan an itti naasoo hin fedhan. Artistoonni keenya. Kita hedduu kitaaba guddaadha. Waa tokko waan soba waan jaamuun qabu. Wanni kun ne eegaluunis, dhukkubbiin ne eegaluunis waan amma eegalee miti. Dhukkubbii onneeti. Naaf beekan durumaa naa beekan. Kunoo Haacaaluu keenya ficheetti waan isin ajaa'ibu
Kuno taddalaan keenya kun ni jira. Qamar ni jira. Caalaa bultumee ni jira. Warra na eegu isaan kun hundi Khadijaa teenya taa'aa ni jirti Nafiisaa Addalakiim ni jirti. Iteenash teenya afaan ni jirti Rabbi raamataa godhuuf. Guutumaa guututti jiranis siin jedhe. Guutuu kutaa kudha tokko keessatti amokkeedha xiqqaarraa hanga guddatti. Sheekkan birattis jaalatamaadhaan wallee xiyyaan. Kan birattu qeensii birattis paastaroota birattis. Kaayyoodha. Tadeessitti bidu. Akkin itti juusuunis akka biraati. Taficheedha lafuma keetiin na yaamanii gurbaan kun yoo madaraka irra baafne uummata kana hunda maraachaa jiranimma. Ifumaaf na yaamanii beekadhu. Biyya kana Ali Birraanis doktarrinis ni jira Rabbi rahmataa godhuu fi suuraa inni kana naqabee naqaasi nagarree qamariitu jechaa jira. Sukkaara karameellaa jee kana naqabee ana lafa utale birraatu lafa naqabaana. Ni nutu haala akkanumatti. Amma tafichee tanagaa salaalee beekadhu fiche. Salaaletti sirba tokko wallee takka godhuuf birrii miliyoona tokkoon hin sirba. Cirata. Fiche kiyyoo ganda ga'e. Salaalee karrayyuu bareenta Oromoo. Salaalee karrayyuu bareenta Oromoo. Ilma abbaa beekan ilma shanyii beekan. Salaalee abbaa kiyya bareenta Oromoo. Salaalee obboleessa qalloo bareenta Oromoo. Obboleessa ituu bareenta Oromoo. Obboleessa siikoo mandoo bareenta Oromoo. Salaalee karrayyuu bareenta Oromoo. Salaalee kiyya miliyoona tokkoon na jechisiisa takka na jechisiisu abbaa takka. Miliyoona tokkoon malee hin ja'uuf. Ifiifuu miliyoona tokkoon na jechisiisan eebaaf na yaama waan tokko tokko eebbisuuf. Amma ayyaana tokkoof abbaa duulaa afaanis ni jiranii kunis ni jiran. Ministeera hedduu jira. Obboleessa kiyya Alii Birraa biraa hoggaan ol ka'ee gartee mucaan kun hasaasii dhagee mucaa kana yoo baaftan anaa beekadha. Amma diraka irratti nan baasan na yaaman biyya tulaa qaba. Ni kokkofa Oromoon kun. Asumatti ibidda qabsiisa. Na beeka sabni kiyya. Waan akkas ta'eef I don't know me. Amma woomata akkatti naarsaniitiin akkanuma fuudheetuma qaruuraa birr bobbaa dulaa gubbaan godhe. Ali Birraa afaan inni jira. Shit. Amjal milki hoogganan jiru. Jettee jaangaan akkan itti jiru sin beeku beekadhu waan if goggoduu taatu mituni. Akkan akkas ta'utti hin beeku. Amjal milki hoogganan jiru fichee tanatti beekadhu. Hajaaluun keenyas ni jira. I'm Wowo Forces Beach hoogganan jiru duruun facaaseen. Ali Birruma lafaa ollatti utaalu qofanii yaadadha. Hajaaluu keenya ka lafaa fuudhee taamiraa keenya kunoo as jira. Muluun faana hawwita zarraa faana jiranii. Pireezidaantii gubbaan kana darbataa hoggaa jaan federaalli Tigree kun hundi dachii guute. Dachii guutan dhufanii amma qawwee nyaachifatanii na dha'uuf addatiyya. Haga rasaasa godhanii barba'u. Hajaaluungaa na dhabamsiiftaniiti ana jeefteen na dhugaafteeti isa fuuta jechuudha lama girgirii dhaabbatte ana toobis keessa na galchan odoo caalaan faanas dhaabbata. Caalaa bultumee faan odoo jarriin ajjeesuu deema. Kale ajjeefnu malee jee federaalli. Kun gootaati ajjeesuu hin dandeessanii amma makiinaa keessa kaayaati deema jeeni abbaa duulaa. Hajaaluun dura abbaa duulaa bira dhaqe gurbaa kana ni fixaasi jara kanan dhiisu gurbaanis mucaan kun natu isa beeka na beekan ni beektan amalasaa. Ana jeeftan malee jeen Hacaaluun ana dhukaaftaniiti isa dhukaaftan malee ana dha'uu deemaa bar bona dha'uuf deemanii bar murtoo himamtee bar addatiyya ayyaay maaluma jaani halkanuma sogguma san ijoolleen na fuutee sagantaan facaatee finfinneetti ijoolleen dhooyistee hin deemu hin dhokoddoo son juuni Hacaaluun jilba irratti na kufee walliftoonni hundi hin deemu hangaan dhabamutti jeeni. Anis laal federaala kanatti baasa isaa akka isaa Hacaaluun lafa fi ijoollee artistoota nagaa kana akkana teestaan dheetiin bar facaasee bar daawwitii keessan itti gaddeemaa bar federaala kanatti.
Jaadatan keenya onneeti janii beekaa barbo. Onnee sanirraa takaate Jawaarii bar tokko Ameerikaa kan dhufu godhe yaadataa faadha bar beetu Jawaarii bar ka biyya na baase. Baasaa janii bakka hin danda'amu. Ni nyaadhama yoo nyaadhame cinqii isaan danda'u jee Jawaarii. Profeesar Muhammad Hassan gaafa nan Ameerikaa dhufu. Alaala abiyyee kiyya Profeesar Muhammad Hassan. Kun Abba Suleefaan beekanii miti. Abba Suleefaan Ameerikaan beekanii miti. Akkana nalaaleeti. Ana akkana laal akkana girgiddaa kana utaalee laal. Nalaaluu dhufee beekadhu kaa Profeesar Paawul Gaanii gabiitiin asimattee miti. Anta biraatiin qaraa miti. Ifi bugaani waraana dhiigaa akkasanii yoo hin beeka. Janii qabsha. Wallaahi. Kun akkanaan hin danda'amu. Profeesar Muhammad itu jaa beekadhu. Muhammad Hassan addee. Ana akkanatti fincitu kana argeetuma ni lola Oromoo jaabiti. Sagaleen xiyyaas guddoo miti. Ana Ameerikaa maan dhufee biitti Ameerikaa wayii kana. Akkanuma nalaaleetiif gubbatti ni ta'anii. Jaan. Ammas mana isaanii naafeeraniituma na fedhan Profeesar akka malee. Tanuma meetii san mee wanni keessun sittiin kaanee naan jaa sannaajii naan jaa warna yaamaa haadha manaa isaaniiti wajjin yaamanii. Nin faarsa gosa tana faarseetiin utaalenni nama kanaa eega dhabe dur dhabe. Nama kana harkeen beeku eega biyyaa behe ture. Nama gosa kanaa fedha Oromoo gosa akka kanaa. Akkuma Oromoon feetu kana. Dagaafa calankootiin deebi'a ta'uudhaa bultumittiin deebi'a tana hunda calankoo kanaa fi anoolee kana hunda bar anoolee abbaa kiyya martuu dalagee maal Oromoon narraa feeti harka keenyaan diizaayina keenyaan lubbuu keenyaan maallaqaan maal narraa soitana jaalmilki kaasa afaan calankoo maallaqaan lafee sanguuree abbaa kiyya siidaa san tolchuudhaan yaadataan nu leenjisi. Odaa bultum kaargitu san abbaa kiyya baay'ata keenyaan karoora kiyyaan tana hunda katabii seenaa kaayikaa nuti tanaa jettaan borutti dhaadatta dhaloonni ittiin dubbata yoo si afaan dhaabbate seenaan dhodhokachoo itaati akka abbootii teenyaa awwaalanitti ho'i dhokachuu taati tanaaf hin bar siiqaa yaa bar dursaa akka miiba muciyyoo fayyaadha irra deebiiti ilaali viidiyoo kana mana keetti jaarsa keetii wajjin. Zau madaan an godhini. Daarawaa caatti deemu hooyi. Bar maraatuudha xiqqishoodhaan hin dubbadha kaataachiitii fi taachinaan hin jinkaa dubbiin ta dhumtuu miti guutuu harargeedhaatiin dhumtu tiyyatuni. Mee dhaabbadhu kaawwanneen na dhaabbatami. Hayduu hinaan jetta manaa kemaa keessan jira. Seenaa abbootii teessan yookaan kaa'ee dubbiin maraatuun na dhufaa miti dhaabbadhu kaagat. Tabalee jira tajimmaa jira gad dhaabbadhu ka. Amma taficheetiin siyaaseemi. Ta Booranaa jira. Ta tana caalaa. Ta Gujii jira tana caalaa. Waa'ee kiyya. Wallagga jira kana caalaa. Siidaa Shee Bakriitis abbaa kiyya sii tolche. Tana quba qaba. Ana tokkicha bareentoo Oromootiin siin jee. Boonaa qalloo bareentoo Oromootiin siin jee kadeemu deeminsa tolu. Kadubbatu dubbii tolu. Ana hukulle murawwicha bareentoo Oromoo. Ana biiflee aniyyicha bareentoo Oromoo. Ana muree murteessaa si komandoo bareentoo Oromoo. Ana raggaasisaa karrayyuu bareentoo Oromoo. Akkan ammatti haasa'uu kana gartee mallattoo tana wanni si garsiifnuuf. Hayyee! Yaani barbuulal. Haasee balal. Shamarran woboo kanatti itti garagalee bar. Haasee bar. Jaalawwan kukaa jaalladhiifaa jaarraa baa gadaati. Hundi kaa'ee abbootii teessatti walaalaboo. Haasawii ta'e jala mul'is gadaafaan haasawanii barbo. Hayyee! Dhugaanii jallali jana kala laalaa barbo. Dawak dolan. Tamay.
Itti barboo shaa gootee barboo haala sidoo. Dargaggoon kunis hayyee kan inni natti haasee hayyee haasawni kun hundi isaanii irraa natti dabaree jechuudha haasawu isaaniiti haasawu jaallawwaniiti haasawni nan haasawu akkas sagaleen hundi isaaniiti. Marra tana haasawuu dhawu galata rabbii. Ni beekan jaalli bilkiin keenya gatak jaalala diigamuuta akkatti haasawni ni jaalata dhugaa isaan haasawan. Jaaljarra baga ta'u haasawun akkana jedhanii mungutun ni jaalati. Wai jasa itu miawun kayaknya jarra baga tau gargan. Kenapa pas wai jasa numa bareti. Berbawa kana je lala kana je berana tau kecamario je kana je jadi ni berbawa. Ada isan ni mani miti. Lazza wali beka. Lazza wali habinu. Lazza wali rambunu zulli wal gotani. Zulli nunggu godinga shanyi zulli da nan fafakaisinga gota ilman zulli nan fakaisinga ira shanyi gatiga lokaisa dalatte nan fakaisinga fai na hakkai khababbarichi tabboti te hunda godan nanguma rabafat ana fai abboti dante nyata hottin kannine shifta yette arite ganda kaisa fichi sifte Ani, macam dia. Uno abba geba, elemo uno abba geba. Abdi ko beba. Smayo ba, amma tane tanasu ganga kazi. Wa edura wa na narukuwa. Ndande. Tanafi. Hayye walda kura galani. Chaya kabajamtu kura galani. Kura galani jechu. Afran kallo barento oromo jechuudha. Kuraa galan jechuun. Caayaa kabajamtu anniyyicha. Humbannicha barento oromo. Heeraa fi seera. Kuraa galan jechuun heeraa fi seera. Sirna tumaa oromoo odaa bultuumii. Odaan bultuum Harargee keessaa jiraatu malee. Seeraa fi heera oromootutti tumame. Kallacha qaalluut bakkalcha shariifaati. Dhaddacha qalloo bareento oromooti. Kallacha caayaa boqota qalloo bareentootis odaa bultuun jalatti seera isaa tumata. Barcuma isaati. Abbootiin teenya seera qabdi. Faca'uudhaa miti qindaa'oodha. Kuraa galan jechuun dubbii gosaatii miti. Afran qalloo jechuun dubbii gosaatii miti. Anniyyicha humbanni jechuun dubbii gosaatii miti. Saba jechuun saba Oromoo jechuun. Afran qalloo jechuun saba Oromooti malee gosa jechuun miti. Qallu jechuun ala jechuun saba Oromoo jechuudha. Itu jechuun oborraa jechuun uume jechuun anniyye jechuun saba Oromoo jechuudha. Maanaa biraa tokko illee hin qabu. Maaraa biraattis itti godhu eenyumaaf hin ayyamuufi. Isa qabattee sabaan diigaa kuraa galaaniin qabadhee saba diigaa hin dandeessu. Kuraa galaawwanni irratti hoggansa si goonuuf anniyyicha kee qabattee qalloo kee qabattee akka abbaa keetitti caayaa san kabajjee deemuu qofaafin sii raggaasisa akkasii achi jaaramee sirriitii miti siin diigaa jechuudha. Akka abbootii xiyyaatiin ala kuraa galaaniin oofee ho'itte. Saniin qabeenya ijoolleedhaan saame ho'itte. Afran qalloo qabadheetiin pilaana abbootii saniin ala pilaana dhiigaan dalagameen ala
miidiyaa irratti fide yoo jette si harkaa hin diiga. Pilaana sirrii waan harkaa qabnuuf kitaaba nuti. Walii gallee. Afran qallicha kee walitti qabattee gaafa afran qalloonni dhuftaa kuuraa galaan dhiichisaa akka abbootii teetitti helleetee daawwachaa dhufte najaa baate. Najaa baate akkasii achi ribbuu sabaa nyaatte zarmaanzarii keetti baddaa. Zarmaanzarii keetittiin abaarree ana qaalluu Oromoos si abaara. Gaafa caayaa anniyyichaa hin beeku naan jechuu hin dandeessu. Anniyya bareenta Oromoo hin beeku naan jechuu hin dandeessu. Tasa bareenta hin beeku naan jechuudha waan ta'eef. Oromoo hin beeku naan jechuudha waan ta'eef. Abbaa kiyya hin beeku naan jechuudha. Maayesio. Sa'anuus hin beeku. Ilma haadha. Qalloo bareenta hin beeku naan jechuun sin beeku anu. Dikaala. Nuti si beeka. Itu hin beeku naan jechuun dikaalaan itu hin beektu. Dikaala irraa inni itu qabe itu bareenta Oromoo kan inni beeku barbaada. Dikaala irraa itu kan inni beeku. Qalloo kan inni beeku murawwa anniyyisha kan inni beeku. Dikaala ilmoo abbaan qabne irraa rabbii uni beeyti jeene gaddu sanyimi. Qalloo Oromoo hin beeku shariifaa Oromoo hin beeku yoo naan jette. Dikaala irraa akka waa beektu nee gaddu koo hin beekne malee. Akka saba jaartu nee gaddu an akka saba jiitu malee dikaala irraa. Akkasi. Pilaanaan irratti kaa'uudhaan. Ijoollee hawwisoo naa hojii utaaltu afaan addunyaatti naa hojii utaaltu irratti si agarsiistu jira. Viidiyoo soggaa waraabdan mataa keessan ni hidhattan aadaadha tun. Saddeetaa fi manquuxa qalloo bareentooti. Uffata qalloo bareentooti marxoon. Shinshiniin kun kan shamarran itti hudhaa uffatu kun kana aadaa teenya dhugaadha. Raggaasifamaadha daddacha keenya. Taanniyyichaa shinshinii taanniyyichaati tun. Habashaan asiin. Faashina huccuu faashina ni beektanii shishiboo. Ta muddii laastika jirti. Ta wantaatti jirti. Gogaraa wajjin. Sun taanniyyichaati. Faashinni. Shishiniin. Ta muddiirraa. Ta gogiraan jalaan jirtu. Sadii ta'uu qabdi. Sun anniyyichaan beekamuu qaba. Wayyaa anniyyichaati. Abbaan pilaana huccuudhaa anniyyicha. Dizaayinni qalloo. Abbaan waraanaa ituudha. Ifa. Abbaan eebbisu qalluudha. Kaasa'uu shariifaadha. Perfect. Pilaana abbootii teessaniiti. Pilaana abbootii teessaniitiin ala. Tokkoon dargaggoon kee. Deemuu hin dandeessan. Boollatti seenaa abbootii teenyaa neenyaa. Boollatti seenaa abbootii teenyaa neenyaa seenaa jallisuun ni taati. Seenaa dhabsuun ni taati. Pilaanaan an irratti si garsiisu kanaan deemta kanaan achi abadan hin deemin. Deemuus hin dandeessu. Oromoonis hin raggaasise. Oromoo irratti raggaasise. Daddachaan raggaasise. Caayaa kuuraa galaanis isa kana. Ummata jijjiiru kun akka yaadataatti pilaanni barumsa keessa ni yaadataadha. Waldaa kuuraa galaanii caayaa kuuraa galaanii kuuraa galaan keessatti maal akka goote dhiyeessuudha. Akka obboleessa kee yaadataatti akka soroo isa keetitti. Pilaana hojii. Akka caayaa qallootiin daleeyti waldaa saniin maallaqa guurteen daleeyti. Akka obboleessa kee yaadataatti dhiyeessuudha sabaaf. Ifa. Akka abbootii teetitti hiikkaadhaaf ma'anaaf kuuraa galaan kaleessa abbootiin teenya jaartee malee seera Oromootiin tumte. Afran qalloo qabsoo Oromootiin goote. Oromoon har'a muummicha ta'u afran qalloo. Afran qalloo jechuun sirna abaadha. Malee gosaami sirna abaadha.
Oromoo dhumee bare. Oromoo baatamee dhumee bare. Rasaasan si nyaachisaa mi afran qalloon beeku nan jennaan. Ilma haadha rawu. Hayyaa. Ilmi haadha rawu ilma zinaati ilma haadha zari. Ana caama nuur. Kakka. Hundi siin jaannaa wajjin dargaggoon kun hundi. Faaliin anaa sawtana bira. Irra deddeebitee dhaggeeffachuu ta'e ijoolleen. Ilmoo ta'isanitti isinii kaa'utti jira. Pilaana kanaachi lafa ta'isan keessaniin ajjedhee hojii. Hundi kee kaqaalluuttis dhaggeeffadhu. Kayituuttis dhaggeeffadhu. Kaqalloottis dhaggeeffadhu. Aalaas dhaggeeffadhu. Nooleenis dhaggeeffadhu. Jaarsonis dhaggeeffadhu. Oborraan dhaggeeffadhu. Shariifaanis dhaggeeffadhu. Aniyyichiinis dhaggeeffadhu. Pilaana nan kaa'e kanaan. Oromoo wajjinis pilaana kanarra walii galla. Tokko kun hariiroo abbootiin teenya kaaftee malee kitaaba malee akeeka malee waan inni nan kadiir kophaatti jetti muree murteessu. Wanni nan hoogganu takkaallee tajirtuu miti. Anta sabaatiin takaayyoo keessaniitiin abbootii teessan qofa kitaabicha isinii qara'uudha. Isin hojiirra oolfachuu. Wallaalaan as keessa jiru. Karaa sobbileeyyan keessan keessaa kitaabni biraa isin qabdan. Namu waan takka qabaami kennaa isin hundi takka qabdanii miti. Atis kennaa keessa gabbaasii anis tana'uu gabbaasiitu jira kaa. Waliin dalagu jiraa miti. Biyya abbootii teenya irraa dhaallee miti. Abbootii teenya bulchaa dhiisi manguddoo naa tatteessu waan manguddoo naa soitu dhiisi biraa. Tana hunoo nuu wali jira. Awwalee kiyya kana gaa. Shariifaan dubbataadha inni. Kadda galchuu isa. Qaalluun eebisaadha. Shariifaan dubbataadha. Tanaaf abbaa ilmi jedhanii ni haasa'u beeka. Haasa'u torban isatu beeka. Aniyyicha barsiise. Haasa'u aniyyicha beeka. Qaasim ammaas. Sadeen wadaajaatii fi qaasima inni. Kofalchiisaadha ammaas Shariifaan. Inni kofalchiisaa bar. Waraana keessatti illee Shariifaa bar kofalchiisaadha bar. Ayyaa Shariifaa Oromoo. Hawwatti gosan beeytu. Hundi bar mallattoo istaayila qabdiyeer. Akkatti jibaa qamaatu hunda. Apposto kajuusun Shariifaadha bar. Haasee fallagii dhagaa. Qaasima bar inni akkasi jibaa raabsusanii bar taa'ee ilaal. Birritti godhaa bar. Wadaajuma keessattuu isa kaa Shariifaadha. Shariifaa keenya ka apposto yaani barisaa bar. Turumba duuba. Oromoo qabaa bar. Bo. Maqaa rasuulaa kiyya qabattee moo Ramadaan? Maqaa rasuulaa qabattee moo ati dabballeedha? Obboleessa kiyya dabballee eenyuuti obboleessa kiyya? Subhanallah. Ish. Ilmoo miskiinaa siin jeetiin jira. Ilmoo kopheensi ajirtu. Ilmoo beekumsa miskiinaa qabeenyaatii miti. Ilmoo abbaan wallaalummaadhaan guddise. Ilmoo abbaan sammuun gabroomaa. Jechi kana caaleen jiru gurra keessaaniin dhiiga si dhangalaase. Saayikolojiin si dhee maaliif dubbate maqaa rasuula kiyyaatu hidhe? Jecha sin dubbaddaa. Hanganumaaf dhuftee minatti. Hanganumaa dhaawamtee kutte. Maaltu natti si fidee? Usteetu kan teessu. Ish. Ustee fuula kiyya bareedaan laaltu. Akkan hin fedhen siin jeela. Jecha kun mataa si illachisa. Qalamma ati fayyaan harkattu. Mee ilmoo haadha zinaa naan jiyati yoo ati fayyaa rabbi sii kenna.